dadhaba Gooftaa Yesuus humna nama dadhaba Gooftaa Yesuus humna nama dadhaba Gatiin darbuu itti goreetu boquu nama ol qaba Yoosef mucaa quxisuu jibbame kee abbaasaa keessatti Yoosef ulfaachuu nafuu yoo bubbuleessi booddee gara dhumaatti Inni obbolaa barbaada jooree iddoo dootaanii jedhamutti Inni uftee abbaan abjuu jechuuni qabnee boolla buumna jedhanii Kaan ka bollatti qotutti Ta'us garuu abbaan abjuu Yoosefi abjuu dhugaa qaba Dukkanni yoo dheerates bariisise Gooftaa Yesuusii boquu nama ol qaba Abbaan abjuu Yoosefi abjuu dhugaa qaba Dukkanni yoo dheerates bariisise Gooftaa Yesuusii boquu nama ol qaba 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 Jiraachisaa dhaamatii namni liquu abdiin koo Jiraachisaa dhaamatii ati naaf jireenya koo Jiraachisaa dhaamatii namni liquu abdiin koo Jiraachisaa dhaamatii ati naaf jireenya koo Jiraachisaa dhaamatii Abjuu Yoosef urjii kudha tokkotu urjii tokkoof guggufaa Abdii keessan kuttanii teellaan galagalina yoo qaxxiseesi barri ulfinaan dhufaa Haadhomti garaa tokko abbaan abjuu dhufteettis yoo jedhanii Nama jiruu akka nama du'eetti Wayyaa isaa dhiigaa yeroo makanii Kana yommuu dhagee abbaan isaa Yaaqoobi garaansaa gaddeebisee Waggoota yartuu booddee biyyatti beela buusee Gooftaa Yesuusii gatii Yoosefii dachaan deebisee Abbaan abjuu dhugaa Yoosefii utuu dabaa tokko na jetini Bolla keessasii yoo buufamu Irratti olii galamee bolla keessas baafame Karaa gubbaattis gurguramu Yoosef mul'ata dhugaa baata ta'us garuu naggaadota warra Ishmaa'eelitti Warroota harroota oofanitti Akkolaat gurguramu Abjuunni abjoota barichaa inni abbaasaatti bariimeessu Hinaafum nu gonfamu Itti jitsee gatee ammayyaanasaa Iddeen garaansaa goyoonfamu Bitaa namatti galee yemmuutti dukkanaa'u Fakkaatumi waan abdiin ol kaafamu Itti jitsee gatee ammayyaanasaa Iddeen garaansaa goyoonfamu Bitaa namatti galee yemmuutti dukkanaa'u Fakkaatumi waan abdiin ol kaafamu Jiraam Yoosef hin duune biyya miidhii
Biyyam keessa mana mooticha kan gombisaa midhaanii gulbiin harkasaa jira. Biyyanni keessa deemee beelli rukutee miidhe midhaan bitachuu maatiin abbaasaa dhabee biyyichaa jira. Obboloota Yoosefii warra isaa gurguratanii beelli miidhee tokko isaan godhee jira. Kan gatii dadhabootaa tokko tokkoon baasisu qofaa masaa gooftaan teessoorra jira. Gatii gooftaan nama baasisu kulkulurraa darbee madaa. Gatii gooftaan nama baasisu hin ulfaata baay'ee addaa. Gatii gooftaan nama baasisu baay'ee ilkaan nama qarsiisa. Gatii gooftaan nama baasisu harkaan billaa nama qabsiisa. Danieli guyyootatti al-sadii fuula uumasaa ejjereetti beenfata. Mootichi hamaan sun immoo kana jallina godheetu kanaaf sagaduu qabdanii Danielin morkata. Jarreettaan sadan suni yoo buufamanii boolla ibiddaa keessa utuu abiddi ittiin bu'inii gadi bu'e sanaltu ergamanii bantiima waaqaa keessa. Sadii keessa buusanii gubatallaa jechuuni hogguusaan ilaalanii tokkotu isaan keessa ergamaa waaqaa fakkaata maal jarroo afur ta'anii. Rifeensi mataa isaanii utuu hin cincayini jarroo nagaan ba'anii. Mananii itti walii galanii gonkan burjaajanii. Itti walii galuu dide Daani'eelii foon mana mootii keessaa nyaatu. Tichee gooftaatti kooluu galee filatee biqiltuu nyaatu. Bifti isaallee gadi dirranne hunda isaanii caalee argame. Galeetu isa oolchee afaan leencotaas loogame. Daani'eelii nagaadhaanii leencotaa wajjin rafee bulee mootiin manaa keessa jeeqamaa. Ergamaan Waaqayyoo immoo Daani'eel hojjetaa koo bariidhaan dhaaqii baasi jedheetu abjuun itti beekamaa. Yaasaaf tollu qaba Kiristoosi inni nuyi amananne. Nurraa qeemimmaanii abjuu keenya dhugoomsa harkasaan ollu qabee. Abjuu keenya dhugoomsee kaayyoo keenya milkoomsee nu baachisiisa birsii gochaasaa dudubbadhee anoo deesseef. Agoda chagarasi